Babaaroo fayyaa baga jiraattan. Ah, baga jiran akkam ta'a. Akkam jirtan nageellee akkam isiniin jennaa waan ajaa'ibaati jechuun har'a waan biraatii miti. Obboleettii miti takka xiqqoo ishii karakkara jedheetiin achii ka'ee dhufe manaa bahee dhufe iyyuu indoo bakka hojiitii iyyuu miti. Qursii hojjedhu jedhee itti bilbile akkuma manaa baheen. Beeka hojjetteef kan hojjannee kaan laallaa isiin kaameraallee akkuma seeneen karaa irraa kaa'ee hin boojifnameen karaa karaa takkaa dhufu. Hayaat! Eessa jirti jala rabbiidha. Balbala jala bantii garam gorti. Hayaat! Maal taate akkana iyyuu ollaan mana agaa maali maali ganamaan immoo oftee akkasii iyyisiisu gara dalagaan deemtu. Yaa haqii kottaa himi qursii siin jennee kaata achi bilbilaa hin jiru maal taate? Ani kiyya qoy maal taate ani kiyya qursii sii qopheessuun dirqamaa miti baraan ani maal jechuu maal akka yeroo manaa natti iyyitu ollaan mana naan Ani jedhu. aniin kun keessumaa bara. Inna maal barbaadda ishii? As Qursiin gabaabaa. mee qursiin meeti haqii jaartiin garaa qabdi isa amma isiin bakka Amma ciiftee immoo kaatee. kanaan jammartee. Isiin bakka ciiftee kaatee qursiin nu qopheessuu hin dandeettu. Meeti qursiin duraan yeroo manaa bu'u qopheessin jedhee ittiin bilbili. Ji'a 9 muluu naf faraduu heda ka amma kan akkanatti na huqqasuu heddaa ishii ana akkam goaree. Shaayimmoo qabdanii isin duraanuu gammachuun kiyya isinitti hin tolu akkamii na haftanii. Wuu auzubillah min sheexani kiyya please please silent. Walaa dhuguma isinii na haftan guutummaan keessanuu ani ilmoo argachuun das isiniin jedhu. Kana waan ta'eef mee tamma Qoy qursii. baay'ee na see. Indoo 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 isiyyuu eelee asitti hojjedhuu fi geessiif haa nyaattu. Maal sila faayidammaan kan keetu faayidaa keetu nagarree bara. Maal faayidaa isiniif buusa haree anna buusu buusa malee faayidaan ani isinii buusu tokko hin Nama jiru maal kanaas bakka nama buuftuuf illee nagarree waan Nama ati buusuuf waan isin isa- fayyaddan amma agarre jedhe. Kana waan ta'eef amma kan qursiin akka inni dafe afaan Qoy garuu akka siiriyeesii taatee lolteetti ka qursii siin kennu ani. Har'a barattu immoo boruus fidi jette. Guyyaa tokko immoo hojjedheetini haftinarra. Dhugaa sitti maa miti. Gaafa san isin na qabee ofe jedha. Amma kana booda ganama ganama qursii bakka dalagaatii baheetu asuman nyaadha. Waa alaa nyaatanii bitatanii nyaachuun ulfaatee jira dadhabsiisee jira. Kanaafuu mee amma waa qabaatte waa afaan nu buusii ofirraa achi gara dalagaatii dhuftee. Anu anuu jiru sii fida. Na arrabsita garuu ati nama arrabsita amala kee hin beekta amala kee odoo beektu namni amala ofiiti beeku namattuu hin deemu an kanaaf si Lakkii dhiyeessa. amalli kiyya nama nagaati miskiina situ amala kiyya wallaale malee namni baay'eetu amala kiyya beeka. Eshi. Innaan akkasiiti ati keessi kee akkam jira sila? Alhamdulillah itti. Qursii uufte moo keessi kiyya na gaafatu. Jechuun beekta ta qursii illee achumaan. Mee qursiin qopheessaa bakka. Jarjarin kaa. Akkamitti hin jarjarre bar sa'aatiitu sa'aatii Ibboo onnaa. sa'aatiin deeme kaa maal kanatti turtee of taree ati. Sa'aatii namni sa'aatii Kaleessa waanuma jiru sii fida bakka. sa'a sadii bar sa'a sadii namni kursii Kiyya barbaada. waan jiru sii fida bakka. Ati silaa maaf natti hin bilbilin akka hin jaartiin narraa garaa qabdu hin beekta. Laa ilaaha illallah. Maal jechuu jira? Hayyaa bismillah. Shaarara kaasiin deemaa mee maal azaa isin goone bismillah azaa Ani taate. bar nyaataatuma azaa wa'ati jettu. Ani ani wanna akkanaa kana hin jaalladhu kiyyaa. Please ani wanna akkanaa kana hin jaalladhu. Azaa isin goone subhanallah jechuun ani silaa garallee azaa nama godhuu hin barbaadu osoo naa danda'amte beektaan yeroo baay'ee nyaata Okay. nyaata alaa kana na dhibamsiisa kanumaaf azaa si goone. Anna ajaa'ibdaa bar. Ani kiyyaa il wanna takka dubbattee wanna takka dubbattee Qooy an kan balaa jedhu balaa galta. an kan jedhu Namaaf qopheessite anumaaf jechuudha. qopheessite moo silaa naa biraatu duubaan dhufa. Kiyya wanni an si jibbuuf wanti an nyaata si qopheessuu diduuf wanta birooti miti rakkoo biraa hin qabu. Ani Sanii miti nyaata kanatu baay'atee beektaa. Nyaata kana baay'atee Ani- fu'uu si jalaa si jalaa fu'uu Ani kabi kasi bilbile amma reefi. fu'uu si jalaa. Agana takka ufumaa nyaachuu qopheeffatte nuuruu akka hoddatte quba hin qabdu. Ani ani gifmaa ishee qophee. Yaa subhaan kiyya ani aara guddaa si waliin qaba. Nuuruu akka hoddatte hin beektu ati maal taate erga miskiina wallaahi. Inna nyaatatu maan barna arrabsita. Oh bishaan akki ani da'aa beeksima kana. Oh. Nyaata gartee keessa soogidda ziyaadaa hin qabu. Kiyya garuu ati maraata moo fayya? Soogidda baay'atee nagarree atatu. Jechuun ati silaa nyaata hojjettu afaaniin qabdee laaltee qammaftee Hin laalta. qammasu qammasuu hin jaalladhu. Akkasittu nyaata wallaahi rakkoo. Qammasuun dirqama? Amma akkamiin nyaanna soogiddi damgiffiitii nama ol kaasa. Kalaas kaasuu sittu haarafaa qabdaa miti. Ish, Kiyya rabbi sirraa bakka sirraa najaan bayani beeyte. Sirraa ol wanni ta'e galee sirraa najaan bayani. Appitaayitii na cufu dhufta ganama ganama. Homaa wanta biraa faayidaa biraa fidde. Galatoomii wallaahi baay'ee si galateeffadha. Akkam Nama na gaarii galateeffatta? obboleettii gaariidha beekta. Fiigni immoo waan hagammaa gaafii natti na dhiisuu dandeessa. Nyaata kan nama meeqaaf akka dalagin girrimni inni agarsiisu. Ay, hiriyyaan kiyya waliin bahuu hin dhabee ta'e situ dhufa naan jedhe. Haadha keessumaa biraatti duubaan jira. Kalaas isii rakkoon hin jiru ka isii. Daawwattoota keenya kabajamoo isheen like subscribe godhaatii jechuun beektanii. Maali? Kamera kette? Silaafuu nama jannanuun aadama keenya ani amma dhugaa sitti hin beekta nyaanni keellee baay'ee haalaan gaariidha namatti tolaa nyaadhee dhufee jirallee. Akkanumaan beektaa takkaa si jeeqeetuma girgireetti godhee walitti si buusuun tokko jira miti. Kaameeraa keessa odoo ani seeran qopheessee seeran waan gaarii hojjedheetiin honnoo hin jedhin ati xiqqoo isi kiyya lakkee akkanatti ishi maa akkana taata. Kanaaf dhufin lammata mana kiyya dhufin jechuun maal naan jedhan. Viidiyoo kana gadhiisa moo hin dhiisa? Ana gadhiisa koo kanaa olee isa qopheessitaa miti nyaanni illee bareedaadha maashaallah. Jechuun beektaati yoo si dhufu xanqaqqetti of eeggannoo godhuu. Maa wanni xanqaqqee of jaartin ta'e asii xanaqqaytu ani maaliif hin dee ani jaarsa kiyya malee siif xanaqqaqa min no min ayina nagar no Anamma kana booda anamma kana booda nafaqamaa si galuuf deemaa jiru. Maqaraasi soo dandeette ka hinde yookaan gatii maal qaba nyaa'u kalaas kalaas bakka nyaa'u. Yoo nafaqaa na fudhatte nafaqaa si galuuf deema keessattuu qursii ganama. Anaan isii bakka raftu kaasee nama garaa qabu kan nan ka'aati nyaata nu dalagaa maal jechuudha nama rabbi illee nan dhiisu. Ati waan nama jaartii tee taateef malee ana oduu asittuu na ukkubasin je'e ila ima ka'ituu go'inaan jette nyaa'u kamaaf teette nyaa'utu nin je'e maal inni. Daawwattoota keenya kabajamoo haa nyaannu bismillaahi rahmaani rahiim baga nuu jiraattanii afaaniin nuu qabaa fayyaa ta'a isheen like subscribe godhaafi. Ara qooyi koottu tini nonnoo je'i maal ta'eeyyuu koottu kaayini. Mee maal salaama jedhe. Dhugaa rabbi yoo shaayii ani na azaabsiteeyyu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kiyya obboleessa akkana qabdanii ka azaabuma isin kaa'u baqqaa isinuma rakkiseetini. Amma kaameera akka kaa'e hin beeku namni akka qopheessu akka mana ofii bula akkaataa osoo hin beekin anuma baqqaa ani honnoo go'uuf yaadaa. Bakka yoo jaarsallee abe gaayis maqaba isaati. Maaliif hojiin kee mi'aawu maaliin kee mi'aawu onni ati kootu mi'aawu maal bakka akkanuma gadi na haamilee kiyya gadi na deebisa waan ta'eef. Asumaanuu yaada siin jette kanarra daawwattoota keenya. Itti himuu. Maa maaliif weedda immoo? Jechuun jaarsi mu'aallee baay'ee qabdii hin dandeettillee waa dalagullee namoonni jaartii qabne keessaan nu barreessa. Akkana.